Wallaahi waan ajaa'ibaati kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota hordoftoota keenya amma oduu Mahmad Shurrubbee King Mahmad Shurrubbee irraa isinii dabre dhageessanii jirtan. Nuti namni tokko nama gosaa fi gandaa fi kutaan dhaadatu waan hin ta'in nama Oromoodhaaf dubbatu hunda lubbuu teenya aarsaa kafallee ni kannina jechuudhaan dhaadannaa isaa ta ajaa'ibaat sagalee isaa ta rasaasarraa jabduu tana dhageessisuun Mahmad Shurrubbeedha diina garaa naaste murtiillee mataa ol qabachiifte. Egaa kabajamtoota jaalatamtoota keenya sagaleen Kingi Maama Shurrubbee takka madaafa caaltu. Maaliif jennaan Oromummaaf dhaabbata. Maaliif jennaan saba isaatiif quuqama. Maaliif jennaan nama dhugaa bira dhaabbata. Maaliif jennaan gosaan hin deemu. Maaliif jennaan kutaan hin deemu. Maaliif jennaan nama addaan hin filu namummaadha laala. Warroottan nama addaan filtan, nama addaan kutaan qooddan, gosaan qooddan. Mee maal barattan jecha kanarraa? Maal barattan jecha kanarraa? Namoota gurguddaa as keessa jira. Wallaahi namoota nuti gurguddaa eenyuutu achi bahee gosaan dhaadatu jira. Barboo nuti gosa kanaati. Barboo nuti gosa kanaati. Ish faayidaa. Maali gosaan dhaadachuu maaltu fide? Kanaaf nutilleen Kingi Maama Shurrubbee lubbuu teenya waan biraatiin dhabnu lubbuu teenyaan si bira jirra. Goda ati seente si faana seenna. Atuu gosa goda goda gandummaan seentu. Atuu goda gosummaan seentu. Atuu goda kutaa wal qooduun seentu. Atuu goda lammii tee ganuun seentu. Goda ati seente lubbuu teenyaan si faana jirra. Nuti uummanni Oromoo. Akkasuma kabajamaaf jaalatamaa obboleessa keenya Faamii Baabbilee. Egaa kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota dhaggeeffattoota keenya Faamii Baabbilee kun akkuma beekamu akkaan jala kana taa'ee dhageetti makaanika xayyaaraa ta'uudhaan murtii sappoortii godhuu isaa ni yaadatama. Kabajamtoota jaalatamtoota keenya warroottan foloo faamii Baabbilee irraa hin qabne hundi keessanuu foloo godha jechuu asumaan dhaamsa keenya. Kabajamtoota jaalatamtoota keenya jajjabaa fi abbaatu jabeeffata. Saani tokko dheedaan lafan fixu. Osoo Kingi Maamma Shurbee jiru dubbachuun natti ulfaata. Haa ta'uutii bokoka edaatii fi har'a natti olee amma ofirraa baasuun kiyya ni yaadatama. Galatoma. Buli boo baga fayyiteetiiti. Milkaa'e milkaa'e tokkummaa kiyya fayyaa ta'e wallaahi baga buqqaafatte. Mee muraddiin muraddiin kottu fudhu gaayoo. Ah. Eega ol seentallee turte. Olaanaan bakkatti, olaantuun bakkatti, itti aanaa warra olaanaa bakkatti, warri as jala jirtan hundi bakkatti Cifraan guutuun bakkatti jennee jirra. Olaanaan fi olaantuu teenya rabbiin waliin haa deemu. Afaan waan takka dubbatu, miila karaa tokko deemu, funyaan waan tokko suufu, harka waan takka qabatu rabbi isaan haa godhu jennee jirra. Garuu warri mana kana seentan akka aadaa Oromootti namni hoggaa ol seenu waan ju'u jira. Mana cidhaa hoggaa seenan waan ju'u jira. Mana eega jenne mana kun mana cidhaati. Aadaa cabsitanii warreen seentan aadaa warri hin jiin hundi keessa wabii yaammattanii maaliif aadaan teenya bakka hundatti hiifamuu qabdi waan ta'eef jecha isin hundi wabii yaama. Heera gulantaa beeku dhufe egaa isin qabeeti. Koottaa firraa faamii kiyya akka taatan ta'a gaa. Itti dhufte as baateeti. Ammaa harka sadii baay'ee gandaa ruuzaa dhufanii gaa wanni sanbarra qoosaa fi taphni kun wanni gaarii fi achuma nama tokko adabanii aruustichaaf waan marcaa bitamuu waan takka takka bubbuusanii deemanii waan dirni Akkanaa bar. yaadachiiste muummiin keenya. Akkanaa bar. Haay. Saniifuu boo waasii haamuu qaban boo maddin hundinuu tokkummaa atis gaa itillee warra soddaa dhiittee ol baate hojjaa ganneeyxee tiitiiti. Meeshaa karaa teessu hunda daayitee tiiti waasii haami boo tapha dhiisiitiiti. Amma guddichi ana. Waasiin kiyya kingi maama shurrubbeedha. Wabiin kiyya kingi maama shurrubbee. Maama shurrubbee ni Maama qeebaltaa shurrubbee waasii gurbaa kana. ifiifuu yaamuuf ta'a. Maddiin maama shurrubbee manguddoodha. Diinaa ol itti oofadhu si abbaan asiitu harkaa qaba itti fufi akka isaatu. Haa egaa taate maama shurrubbee erga harka kannate egaa. Erga gartee waasinnatii tokkummaa qeebale irraa fuunee jirra. Innis ni haama yoo rabbi jee akkuma jeesanitti. Maam shurrubbee mut godhadhu. Sagaleen naaf waan deemuu jirti. Faami waasii amma dhugaa boo dubbii miila jala si geesseetii siitiiti. Kana waliin dhiifnu. Waasiin kiyya guyyaddiinuma anis yaammadheetiin jira. Duba himataadha inni niiti himataan waasii sii ta'a. Faami kiyya ni qeebalaa jedhaa baramma. Akka aadaatti kunuu silaa nama himachiisa. Akkasi akkas taanaan gaa. Faami waasii amma dhugaa. Haay. Hey. Kabiraallee taatu gaa tokkuma ofirraa irra kaayi. Akkuma yaammadhe anis gaa. Ee kanuma jiru kaa walirraa fuudhaa misa. Beekamaa miti. Tokkummaa ammaa itti taateefi. Eegaa wanni na yaade wanni na sodaachise hayyuutu as keessa jira. Dhiiroo yakkamaan wabii ta'uu ni danda'a. Yoo yakkamaan wabii ta'uu danda'e wabiin hin taaf obboleessa kiyyarraa. Haya. Yoommoo yakkamaan wabii ta'uu hin dandeenye heeran cabsu. Ani Amma fiiguu yakkamaadha. Itillee nuti qabnus kaa itillee nuti qabnus itillee xiqqoodhaatiiti. Nama beektaa kanuma jiru muka kanuma mana jiru mana ijaaran jaanii. Kan bakka biraan barbaannu. Ee laalla Akkasitti kaa. jalaa illee taatu warri mana kabajamaadhaa dhufe hundi kabaja qabaanii taa'anii taa'arraaf. Ee jala kanaa illee gartee yoo nama kan nattan qabaatte abal waasiin irraa ta'e jettanii gartee yoo ta'e jennaani ni taati. Rakkoon qabu hunda walirra hin kaa'inaa nama hundarraa wabii fudhadheeti inta wabi anatu yakkamaa isinii ta'a warri manaa warri manaa muraa murteessa. Aboogaa waddin maamma shurrubbee egaa itillee Wama afeetiiti. feeta. Gurbaan kun nama guddaa nama jabaadha. Gurbaa kana gubbaa waa Kumaaf ta'a inni tarkaanfachuu hin kumaaf wabii dandeenye. ta'a maamma shurrubbee kumaaf ta'a. Haa. Haasummaan itti oofadhu likki jirta. Taate gaa hoo gaa maamma shurrubbee fuudheeti gaa warra gartee reefu asirratti itillee warra soddaa dhiitee gartee farda warra soddaa ilkee irraa yaasee weelkaafi gartee darsa hunda warra caccabsee mana kana laaqee gabbuu hundaa maamma shurrubbee irraa fudhe jaa. Amma gaa ati Garuu diinaan husnii fi haniidha sagalee isaaniitii sin dhageenya warra olaanaa dhufanii guyyaan guyyaa gammachuuti. Guyyaa fuula guuranii miti jarri kun gammachuu hin qabne moo? Egaa fide. Maamillee itti da'i. Eh, Egaa hoo taraan isin geesse egaa takkallee taatu as baa dubbadha egaa jarri kun sadanuu wajjuma jiranii isaa beeke olaanaa bira jiraniiti. Wallee olaantuu olaanaa irraa achi baasanii kophaa waan biraatti asaasu jiranii isaa maddiin wallaahi baga garte dubbii. Yeey. Takkallee taatu as baatee gartee yaada kan nu qabdi. Meegaa ammumaa dubbatanii kan laala akkatti itti dubbachuu jiru. Dhaddachi warra olaanaa kun kabaja qabaa beek. Akkana. Nama dubbateeti miti xiqqisho tokko wanta jennaan barratanii dhaddacha dhageeffachuun silaa dirqama. Akkana. Hin dubbanne hanga ammaatillee mee yoo dandeessan sagaluma isaanii dhageessa. Tamaam. Mee ahanii fi husnii fi maamii keessaa gaaboo as deebi'aa gaaboo. Ay olaantuudha olaanaa irraa adda baastanii jaanii isin himatanii. As ba'aa gaaboo sagalee teessan dhageessaa silaa waluma bira jirtanii sadanuu bakka takkaa banachuun fe'isu. Eenyu jira eenyu silki dhiyaata. Dhiiroo jarri silkii lama kaayee biraa kara biraa gore. Muwaddiin kiyya tasaanii tanaan fudhu hoggooggaa achiin mul'atan beektaa mana murtii guutoo kanaan. Foddaa murtii guutoo tanaan mul'atan hoggooggaadha. Moggumatti akkasiin nuu kaa'i jara kaan itti fufaa. Tasaanii waan namni fudhachuu danda'u miti. Haya. Ugguramanii haa ta'anii hanga gartee tasa jara kaanii jalaa fixannu. Suuzaaniin fudhadhee itti ta isaaniiti akkamitti ati Suuzaan irra na kaayyetta? Ee haa dhaddachi irra guunnaan guutuma. Egaa Suuzaanii fi Huuboo kun nu koflu jirti as jalaa Afi hoo bareedduu baadiyyaa wayyaa isiin haa fudhattuuti. Bareedduu baadiyyaa hoottuuti ta jara kanaa fudhu. Akka akka waan shurrubbeetti. Yee ee akkasi wayirra kaayoo deema malee barkaa faamii kiyya wal qaqqabdii dubbiin. Hoottu bareedduu baadiyyaa fudhu. Bakka nagayaan dhuftan bareedduu baadiyyaa. Oh, bagana bagana gayaan nu eegdan warra gandii aruuza. Dhiyaadhaa gaa maamiidhaa fi husnii fi haniitu gartee olaantuu olaanaa irraa achi baasee gartee itti hasaasu jira. Jarri kun waa malee kanatti gartee riphiseen taa'uu jaaniitii manirra dhiyaate. Alhamdulillah. Jarri akka ammaan dubbanne. Jarri Ni rafee. jarri kaadimoota aruuzaati warra rafanii jiranii. Eegeedaatti bulanii miti. Safoddaa murtii kutuu tanaanis numa mul'atanii kamni rafan jettee irraa guuttaati daftee ibsuu teenya. Oo jaanni dhageeni. Asii mul'atanii bara foddaa murtii kutuu tanaan bara achi liblib jaanii bara kana daddabrani. Kottaa Manni olaanaa kun bakkuma dhaqanii rafanii mana olaanaa namni dhaqee kamin rafa. Tanaa horee manni guddaan. Gabrittii warra olaanaa numa rafti warra olaanaa mana addaami. Ee har'a guyyaanis guyya gaa isaan hundi jiran ni mul'ataniiti. As ba'anii irraa hawaasa yaamuu qabaniidha. Amma kotta kotta asiyaa jiran anu waa sina yaamsisinaati olaanaan bakkatti. Qeeroon olaanaa bakkatti. Fardi olaanaa bakkatti. Meeraa fi raanninii fi aannan warra olaanaatis bakkatti. Nurraa guutaatanumaa isii guddifadha akoo naan Asirraa kun ati ati duraanuu si jalan galtuuti tanamaati ol sineenee haada sin maruu kaaneeti haada kee ofirraa cirtee darbite. Firraa'in si harka. Yee yee. Kingi Maama Shurrubbee gaafii sirraa qabaa. Hoggaan kana Aya. jiru gaa maqaa isaatti maqaa nama guddaatti waan jalma dhokatanii jalmatti hin dhokadde anuma gaafii sirraa qaba. Waasi moo Ayyee wabii ayyee. wanni tun addanaa baasi. Waasi Waasi waasi. moo wabii. Waasi dhagaa akka gartee heera keenyaatti iftumaatti. Wabi wabi. Ay maal jechuun Bareedduus waasiin afaan Amaaraati. bareedduus Ay bareedduus ay. duuti qaba. Awwaam dhiitama tokkummaa. Ayyee ilaal amma jechi kun walillee ni fakkaataa hiikaan isaallee tokkumaa No no garuu no tokko no keenyaa wabi tokko moo keenyaa waasi. miti. Wabi. Jara keenya tokkummaan faan amma dura hin hamboomne beeyta. Gaafuma sanuu gaafachuu hin danda'u bara. Gaafii gaafachuu hin danda'u eega hamboome booda gaafata malee. Tanaan jaa bara. Akkuma harka kee kan yaadama duutaa yoo ta'e sirna gara. Ee osoo tasaatu ofirraa bakka ittiin godhin ta biraa bar faayila biraan ubbaneen ishawwa duukee. Adabadde adabatte. Amma gaa ta dubraa gartee bareedduu baadiyyaa ni jirti. Maama shurrubbee irra gaa kaayyadhu gaa hoo Muheddiin fudhate gaa waa hundaa'u areera gartee warra soddaa jettuus. Yeey warra soddaa kana naa qabbanarraa naa baasaa jettu waama feetee gartee waan jettu yoo qabaatte gaa. Irra kaadhu gaa hoo shurrubbee irra. Akkana silaa'uu gaa wabii cooma yaammate. Akkana. Wahuma feene osoo murreeyu bakka irraa dhabne wabii yaammate waan ta'eef jecha wabii harkaa qabna. Naam. Wabiin tokkummaadha maama shurrubbee nuu dhiyaadhu sagalee ta'e dhageessisi. Ka tokkummaatii miti bar ni fuudhee bara ka faamiitiif gartee warra duraallee ni fuudhee bara bakka takka fuudhee furdaadha ni dandayaati garaadha. Eega eega kalee beeytaa namni kun nama warra olaanaa kana kaddamu jiru. Za'aa za'aatti gabbee fardi warra olaanaa akka hin beelofne akka hin dheebonne qirama nama jala kaayu jiru. Caayaa warra olaanaa tana gaa shurrubbee kanaa quba qaba.